fi naamusa hawaasni sun qabu, kabajaa fi ulfina hawaasni qabu, ilaalcha inni namaaf qabu, ilaalcha inni jiruuf qabu, ilaalcha inni diinagdeef qabu, ilaalcha inni hawaasummaaf qabuuni biyyi takka biyya taati. Har'a wanni agarru kunis waan akkasiiti. Wanni nan dhaamuu barbaadu shamarran dubartoonni yeroo har'aa kana yeroo nama gariif nama fayyaa hin qabne, qalbiin isaa fayyaa hin qabne, nama nama biroo ba'atuu hin dandeenye, nama amantii biroo ba'atuu hin dandeenye ta'uufii malee, nama ilaalcha namaa keessummeessuu hin dandeenye, ilaalcha mataafii malee, yeroo warri sun hijaaba balaaleeffatutti barattoonni lafaa ol deemuu fi shamarran islaamaa bifa kanaan mul'atuun ani kanaa jechuudha. Yoo sii taate akkanatti jechuudha. Asii gala afaan Oromoo ani kanaa jechuudha. Nuti uffata kana wajjiin islaama. Akka ceellotti beekaa ijoolleen shamarran dubartoonni nama tokko magaalaa tana keessatti hoggaa ol baatee ilaaltu nama matarraa satrii hin qabne, kama uffanni isaa yoo gubbaa tanaan Madiinaa jalaan Maadoonaa, miskiina wallaahi. Amma sii gala afaan Oromoo kun gubbaan Madiinaa jalaan Maadoonaa, nama akkanaa kana magaala irratti yoggaa agarte, biyya birootti illee yoo itti agarte, dubartii akka amma fuula kiyyaa dura teessuu tana agarte, tamtuu muslima si fakkaata? Maal jettan? Akkana jechuun diin jechuun duuba. Diin jechuun uffanni kun mallattoo miti bar islaamaaf, diini malee. Diinitu akkana ajaja. Biyyoota waan nurraa fedhamu si hima. Akka nuti taanu, ka nuti hin feene, ka namni nuu fedhu. Namni silaa akkam ta'uu nu fedha beeyta? Ani biyya keessa waytan deemu biyya garitti maal arge? Dubartii mataa satrii matarraa hin qabne. Ta kofa uffattu. Wanni isiin gubbaan uffattulleen akkuma Rabbi beeku jiru. Wayta azaanan ammoo masgiida seenti. Satriinis masgiida keessa jirti, fooxaanis masgiida keessa jira. Achuma uffattee salaattee achuma keessee baati. Amma si galee akkas akka taatu isinirraa barbaadan. Wadduu law tudhinuu fayudhinuun. Wadduu law takfuruuna kamaa kafartum. Wadduu law takfuruuna kamaa kafaruu. Fatakuunuuna sawaa'aa. Akka ufii jallatanitti isinilleen akka jallattan barbaadan. Akka ufii dogoggoranitti akka isin dogoggortan barbaadan. Akka ufii kafranitti akka isin kafartan barbaadaniya. Namni diigame, namni ufii gannaqate, dubri kun hundi akka gannaqatu fedha. Namni ufii magaala ba'ee gara deemu wallaale, dubrinis dubri hundi akka isaa akka ta'u fedha. Namni ufii barca bocolii bobba'e, asiin dubra asiin dhiira, asiin dubra asiin dhiira, asiin dubra dowrii taa'uu baree jara kana wajji taa'uu hin danda'u. Katabinaa siima jara kana diigee gama ufii deebisuu fedha. Yoo bakka taa'u sanitti wanni inni hamatu, wanni inni komatu jara kana. Maali rakkoonni beeyta? Maa fallaa faallaa keenya ta'anii silaa waluma qabannee jallannee jechuudha. Haalli kuni haala diin islaamaati. Hijaabni qaama sattartan malee aqliin sattarree beekisin. Waan namni hojjetu hunda hojjetan. Bakka namni jiraatu hunda jiraatan. Waan uummatarraa eegamu gootan. Waan biyyarraa eegamu dalaydan. Gibira kafaltan. Taaksii kafaltan. Waan tasgabbii biyya tanaa hunda qooda irraa fudhattan. Qaama sattarattan malee aqliin sattarree beeki. Qaama sattartan malee barnootan sattarre. Bakka dubartiin dhaabbatu takka hunda dhaabbatuu dandeessan, hojjetuu dandeessan. Akkasuma wajjiin namni isinii fi hijaaba adda baasuuf tattaaffii godhu isinii fi islaamummaa adda baasuu jechuu. Kanaan mana wanni biroo hin jiruu beek. Islaamummaan adda baanee jiraachuu waan hin dandeenyeef namni nu jaalatu, namni nu kabaju, nutii akkanaa haa nu kabaju. Kuni waan akka gaaritti har'a baddeessaa kana dhaabbannee lallabnurraayi. Barnoonni dubartoonni barataa jiru kun dubartii takka barsiisuun maatii takka barsiisu. Maatii takka barsiisuun magaalaa barsiisu. Dubartiin takka itti gaafatama ufii beeyte jechuun maatiin takka itti gaafatama beeyte jechuudha. Dubartiin 10 ganda kanaa itti gaafatama yoo beeyte oollaan tokko itti gaafatama mabtinnaa giddeetaa waan jedhan beeke jechuudha. Warra kanaa deebi'ee hawaasa taya. Warra kanaa magaalaa taya. Warra kanaa safuu biyya tanaatii fi kabajaa eega. Warra kana ka biyya tanallee misoomsu. Namni kashlabbee biyyallee humaan godhuu beeke. Abiin maal jeenaan jii? Namni barcaa guyyaa tokkoo yaadu. Namni eessumaa har'a waan afaan kaayaannu arganne jechuu qofa yaadu. Biyyalleef hin ta'uu beek. Biyyalleef hin ta'uu, biyyalleef hin ta'u. Biyyi takka kabajaa qabdi. Ummanni tokko kabajaa qaba. Hawaasni kabajaa qaba. Hawaasni safuu qaba. Islaamummaan kabajaa qabdi. Kabajaa islaamummaa diigaa akka hin deemne. Nuufi dargaggeessaa fi dubartii jidduu, dhiiraa fi dubartii jidduu shari'aan islaamaa daangaa keessa jira. Adda fageenya gaafa koronaan dhufe fageenya kee eeggadhu jenne. Ee miskiina wallaahi. Amma sii galee maaksii hidhadhaa jaan jara kanaan maa niqaaba hidhattan jennaan maaksii isin uwwise rabbiin. Dhiira hijaaba uwwise. Katabi amiin maal jennaan jii. Ganallee yoo adaba godhuu baattan guyyaa adiin niqaaba isin uwwisaa beek. Niqaaba uffatuun hin ta'u dubra keenyan jettanii maaksii amata tokko moo lama isin uwwise rabbiin. Nama adda wallaalle namni hogga hangana hidhate aboo ati eenyu jechuu mudan. Wali dhiyaatuu dadhabnee, wal dubbisuu dadhabnee, salfiin salaataa mitira tokko tokko jedhanii asiinis mitira, duubaanis mitira. Fageenya kee eeggadhu. Imaamni badala istawuu ju fageenya keessan eeggadhaa nuun jee. Hin hafnee beek. Dubraa fi dhiirti fageenya keessan eeggadhaa jennee isin qaraasisaa turre ni diddan koroonaan adda isin siise immoo. Akkasii beek. Dubartiin niqaaban uffatinaa jettanii iyyitanii maaksii uffattanii beek. Yoo diddanii itti fuftan galallee waan biroo isin uwwisaa beek. Tokko jaartiidha maaksii uffadhu jeen jee bar. Hoggaa rafanii beek. Ee miskiina wallaahi. Amma sii galee. Ni sodaata sodaataadhaan ni sodaata dhukkuba kana sodaata. Maaksii hidhadhu jeen jaartii. Ee miskiina wallaahi. Lammiin tiyya waan hafnee beek. Jaarsaa jaartillee wal shakkee beek. Fageenya kee eeggadhu waliin jee jarri fageenya kee eeggadhu jechuudha. Dalagaa rabbiitii beek. Akka guyyaa koroonatti dhiiraa fi dubra jidduu fageenya keessan eeggadhaa joon. Dhageessanii waan isin jiru. Fageenya keessan eeggadhaa. Yoo fageenya eeggatuu diddan naan hin boo'inaa mootu. Isinii galee? Baadiyyaa tana keessa zamanni ammaa zamana miidiyaatii beek nama gowwaa barbaaddadhaa dur. Nama seelana dullacha tokko akkanarra taa'u. Katabii beeka jellotti. Seelana dullacha akkanarra taa'u. Manni inni keessa taa'u Gidaarri baqaqee adurreen seenuu geessu. Garaabaa afatee garaabarra ciqilfatee dubra kotaasisu. Nama amma kun. Maal jettan? Mee amma namtichi kun bakka dubra kotaasisu jira moo bakka ol ka'ee guddatu jira? Maal jettan? Aha, maaliif ustaad? Nama seelana gurraacha, gidaara gurraacha, garaabaa afatee, garaabarra ciqilfatee, garaabaa san keessa taa'ee dubra koo taasisuun maal jettaan siin jee? Amma guddina jaamaa kun. Kabajaa uummatallee akka hin banne. Namni miila xiqqaa taate waan an amma sitti haasa'u kana. Akka itti dabarsitu siin beeka dabarsii waliin ga'itu. Kabajaa diin ummataa diigaa akka hin deemne. Kabajaa ummataa diigaa akka hin deemne. Nama huccuun ciramtee irra dhumte, intala shiinni ciramee irra dhume, maal abbaa isii tun duutee maal irraa kotaasifte tana? Mee maal abbaa keetii kotaasiftaan jee? Atuu duute du'a san irraa akkamiin wajji kaanaatu akkamoo? Yoo akkam taane nama taanee guyyaa tokko wal fuuna jedhamoo namni silaa huccuunuu ciramte manninis cirame seelaanni cirame sii galee amma. Amma walumaanuu wal qabannee haadaaraa taanu jechuun maal hiikkansa? Kabajaa ummataa diigamaa deemtu. Diin ummataa diigamaa deemu. Garaabaa xixiqqoo takkaan amantii akka hin balleessine isin dubri waan isinirraa eegamu dhiiftanii hogga maal gootan bakka konfoleessi qama'u hogga maal gootan dhayxanii mee maal barbaada dhaqa namni achi diinii jira moo diinagdee jira moo maaltu bakka san jira Warri kun hundi warra Islaamummaa maqaa isii balleessu, diin maqaa balleessu, akka Islaamummaan itti fufiinsa hin qabanne, ummanni tokko sooshaal miidiyaa maraataa kanarratti waa laalee waan san lafatti gabbuusee itti dalaguudhaaf namni tattaaffii godhu balaa biyya hin jirre biyya barsiisuuf Waan biyyi tun hin beekne biyya barsiisuuf, waan diiniif nama hin fayyadne, duniyaaf hin fayyadne, hawaasummaaf hin fayyadne, diinagdeef hin fayyadne. Waan san badala horronyee lafatti gaffinnu ulfina guddina kabajaa dalagaa hojjetanii jiraatu maaliif hin korronyee hoosan? Kana Sheer Rijaalii fi Sheer Mommasaanii qofaa fi Sheer Jamaal qofaatu eegee danda'a kana. Akkamii eegan? Tokko tokko nama kanarra itti gaafatamaatu jira. Namni amantii tanaa fi halaafinnata qabu isin hunda. Namni waan diin irraa fokkatu eegu isin. Namni waan amantii irraa fokkatu, hawaasummaa irraa fokkatu, kabajaa uummata irraa fokkatu dura ufii uf eeynee Hawaasa naannawa keenya jiru dargaggeessa eeynee obboleettii teenya ta dogoggorte illee namni eegu obboleettiin qabdanii isin. Obboleettiin teessan mucaa tokkootu namtichi tokko nabi bira dhufe dargaggeessi wayii qajeeloo dhageeffadhaa. Dhagayaa jirtanii? Dargaggeessi kun wayta dhufe gaafiin inni gaafate gaafii ulfaattu. An amma silaan ju'ullee waan kana ammoo numa ja'a. Yaa ergamaa Rabbii badii dalaguu fedhaa zinaa dalaguu fedhaa hayyama naa godhaa je. Mee qajeeloo dhaggeeffadhu mee. Namni bara ajaa'iba qabaa beek. Ani zinaa dalaguu fedha naa hayyamaa jee bar. Ati zinaa hayyamatti baafatan eessa dhageesse? Maal jettan? Namni baajaaj hayyama malee oofu fi namni intala takka gurra qabee nikaan malee deemuun nama hayyama malee deemu beek. Hin beektu ati akkas? Namuma hayyama oofinsaa malee baajaj oofu jechu tokko mucaa intala takka gurra qabee fiigun argee aboo baajaj kana hayyamatti qabdaa jeen jeetu. Hayyama oofinsaa. Baajaj oofuuf makiinaa oofuuf maal si feessa dura? Maal jettan? Intala takka harkaan tuyxee deemuuf maal si feesisa? Nikaa si feesisa. Eessa dhageessan safuu ummatuma Oromoo keessatti nama intala nikaa irraa hin qabne gamee qabee deddeemuun takka dhageessee ati? Yaa ergamaa Rabbii hayyama naa godhaa jee. Nabiin garaa bal'atan silaa badala isaan gaafate har'a nu gaafate qaata kaballee beek. Bada gaddaa fa'aati kana hayyama gaafattaa jechuun kabala irraa oowwifnaa beek. Baga isheen rijaal bira hin dhufin, baga na bira hin dhufin, baga isheen jamaal bira hin dhufin, baga nabii bira dhaqeetu. Miskiina. Mee xiqqoo as dhihaadhu jaaniin qajaloo dhageeffadhu. Wakaana bil mu'miniina rahiimaa. Mee xiqqoo natti as siqi jaaniin. As siqe. Zinaa kana amma hayyama na gaafatte kana. Haadha teeti irratti namni yoo zinaa dalage ni feetaa jedhaniin. Amma akki kun sitti ulfaatu amma ati haadha haadha natti ulfa amma ji'ullee ni sodaadhaa beeke. Haadha teeti irratti namni yoo akkas dalage ni feeta jennaan la noo jee bar mucaan. Lakki yaa ergamaa rabbiin fedhu jee a'uuzu billaa jee bar. Haya obboleettii teetirra yoo dalagan ni feetaa jedheen hin fedhu jee. Ay akkanuma gaxoofan intala teetirra yoo dalagan hin fedhu jee. Duuba namni ati badiitti dalaguu deemtu kun yoo haadha namaati, yoo obboleettii namaati, yoo jaartii namaati, yoo intala namaati, yoo haboo namaati. Mee eenyu irratti hayyama sii kenna jedhanii. Akkuma ati haadha teetii jibbitu namni biroos haadha isarratti hin fedhu. Akkuma ati obboleettii teetirra jibbitu namni biroos obboleettiin isaa akka akkas dalaydu hin fedhu. Hayaa maalirratti hayyama sii kenna jennaan rifate mucaan tun. Nabiin qoma tana haxaawanii yaa rabbi gurbaa kana nagaya qalbii isaa keessaa waan kana baasi jedhaniin. Daqiiquma sanii fayyee ka'eetu. Waan haadha teetii irratti dalagamuu hin feene haadha namarratti ni dalayda? Maaliif ustaad? Waan obboleettii teetii irratti dalagamuu hin feene obboleettii namarratti dalayda? Waan haboo fi adaadaa teetii irratti ati hin hojjenne namni biroo irratti akka hojjetamu ni feeta? Kana shari'aa jechuun waan ufii hin feene namarratti hin dalagan, mana namaan balleeysan, bultii namaan balleeysan, maatii nama tokkoon balleeysan. Intala warra tokkoo kabajaan dhoorgan. Shari'aan nama dhoorga, diintu nama dhoorga. Diintu akkanan nu ajaja. Magaalaa nagaan guddachaa jirtu, nagaan dalagataa jirtu, magaalaan tun magaalaa badii yoo taate, bakka namni itti badi waan gadi galoo dalagu yoo taate, bakkuma dubrii fi dhiirti itti wal kotaasu, magaalaan hin guddattu beek, amiin maal jeenaan jii. Namni waan akkanaa yaadu misooma yaaduu hin dhaqqabu, guddina yaaduu hin dhaqqabu. Dallansuu Rabbii jira. Rabbiin nama dallana. Rabbiin hoggaa dallane magaalaa ajjeesee hawaasas wajji ajjeese. Irra guddaan waan nuti yaadnu qoonqoo qofa taya. Maal nyaannee bullaa taya. Kabajaan eegamuu qabdi. Kabajaan ummataa tiiffamuu qabdi. Hayaa jedhaniin al hayaa'u min al iimaani jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hayaa kabajaan ittiin jiraannu kun iimaanarraa lakkaawama. Alaa laa iimaana liman laa hayaa'a lahu jedhan. Namni hayaa kabajaa hin qabne iimaana hin qabu jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana kabajaa tana tiissaa deemu. Amaanaan ummata tokko keessa tiiffamuu qabdi. Kabajaan ummata tokko keessa tiiffamuu qaba. Dhugaa dubbatuun ummata tokko keessa tiiffamuu qabdi. Riba irraa fagaannee, khamri irraa fagaannee, zina irraa fagaannee, waan Rabbiin jibbu hunda irraa qulqulloonnee hawaasa qulqullii galmeen isaa qulqulluu ta'uu barbaachisa. Wanni har'a asitti agarru kun waan akkasiiti. Kanaatu itti fufuu qaba.